Tole Galatoomaa ulfaadha. Kaleessa Finfinneetti wal argine har'ammoo Bishooftuudha. Ayyaanni akka. Ayyaanni Irreechaa kan bara kanaa baay'ee miidhagaadha. Baay'ee namatti tola. Kunoo kaleessas hora Finfinnee ganama irreeffannee turre. Har'ammoo ka hora Arsadiitti. Hora Arsadii Irreecha keessatti seenaa guddaa qaba. Akkanatti miidhagnee kunoo qaama alaas arga qabannee Irreecha keenya waaqa keenya galateeffachuudhaaf malkaa bu'aa jirra. Mee Baankiin Hojii Gamtaa namoota biyya alaas gara biyya keessaatti fidee aadaa Duudhaa Oromoo beeksisaa jira. Mee hojiin baankiin keessan bara kanas dhimma aadaa Oromoo irratti Duudhaa Oromoo guddisuu keessatti hojjete maal fakkaata? Egaa ka Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa har'a erga Oromoon jijjiirama guddaa fideen dura qofa odoon ta'in durarraa calqabee magaala adda addaa keessatti damee isaallee yoo moggaasu seenaa uummanni magaala Finfinneetii qabu, magaalota adda addaatii qabu, bakkee adda addaatii qabu akka maqaan isaallee irraanfanne gochuu keessatti baankii yeroo rakkoollee bara rakkoollee uummanni isaa akka beekamu, aadaan isaa, bakki isaa, lafti isaa akka beekamu baankii hojjechaa turedha. Amma immoo jijjiirama kana keessatti waan guddaa amma gaa maqaa Oromoo lafa Oromoo dha'uun bara saalfiin taanetti bara cinqiin taane keessatti immoo uummanni Oromoo Afrikaa irratti uummata beekamuudha, uummata guddaadha. Uummanni kun as biyya kana keessatti qofa odoon ta'in akka Afrikaa irrattis beekamu, akka addunyaa irrattis beekamu qaama adda addaa yoo wajjiniin hojjennu dhufanii akka hubatan, akka beekan, deemanii akka nama biraatitti hiriyootatti himan, akka sooshaal miidiyaa isaaniitti irratti waan asitti dabarsan poost godhan, addunyaatti akka calaqqisan gochuu keessatti gahee guddaa taphachaa jirra. Qaama adda addaa wajjin yoo hojjennu carraa arganne hundaan safuu fi aadaa biyya keenya keessa jiru akka namni hubatee deemu, waan irra jiru akka namni hubatee deemu gochuu keessatti Baankiin Hojii Gamtaa Oromiyaa haala kanaan hojjechaa jira jechuudha. Jarri kun yeroo lammaffaa isaaniiti bara darbe nama lama qofa ta'aniiti kan dhufanii amma namni lamaan sunis nama 5 dabalatanii nama 7 ta'anii bara nammoo Irreecha kanaan wajjin kabajaa jiru jechuudha. Mee gara fuulduraatti hojiin isin hojjettan keessatti iyyuu bakkeewwan Irreechaa baay'inaan dabalaatti kan isaan jiranii Duudhaan Oromoo akka malee guddachaatti jira. Baankiin keessan gara fuulduraatti karoora akkamii qaba? Duudhaa kana guddisuufis dagaagsu. Baankiin keenya safuu fi aadaa uummata Oromoo, aadaa biyya keenya, aadaa sabaa fi sablammootaa akka guddatu gochuu keessatti deeggarsa maallaqaarraa calqabee waan adda addaa gumaachuu keessatti hirmaannaa guddaa fudhachaa turee jira. Kanuma cimsinee yoo itti deemne wanni nu qabnu, safuun nu qabnu, aadaan nu qabnu addunyaa irratti fi Afrikaa irratti beekamaa deema jennee amanna. Bal'isnee itti deema. Dhaamsina ni qabu uummata keenyaaf, uummata biyyaatiif. Egaa ka Irreechi yeroo bara darbe waan itti hojjennu waan keessa dabarre waaqa galateeffannee kan itti aanuuf immoo abdii qabnuuf, karoora qabnuuf, galma qabnuuf akka Waaqayyo nu gargaaru kan Rabbitti kadhannu waan ta'eef Waaqayyo bara milkii, bara badhaadhinaa, bara nagaa, bara tokkummaa, bara waayyaanne itti galmeessinu nu haa godhu jecha koottaa baankii keessan wajjiniin hojjedhaa duukaa bu'aa gargaaraa waliin haa guddannu jechuun barbaada. Galatoomaa nagataa. Yesterday we meet in Addis, today in Bishoftu. How are you feeling? Well, this is just an event that everybody has to go to. You can't miss Bishoftu. Finfinny is the warm-up event for Bishoftu, I think. This is the big one. I love it. What do you learn from Irrecha, also from Oromo? What I'm learning from the Oromo people is that you can come together and have a really good time peacefully in loving circumstances and enjoy yourself. It doesn't need to be commercial. It doesn't need to be something that is overly planned. It just flows and you get into the dance, you get into the music, and I'm starting to try to learn a few dance moves and practice and get in with the culture. What about the food of Oromo? Oh, I had injera and tibs last night. I'm trying to get... The raw meat is still just a little bit beyond me yet, but
I'm trying my best to enjoy all the foods. And of course, the hospitality is so warm. We're so warmly welcomed by all of the people here. It really is a joy to attend. Thank you so much. Enjoy. I'm a second.